Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuhu. Jinniin ilma namaa fuudhuu dandeetti. San dura ammootu jinniin dhiira qabdiyyu. Ee, jinniin dhiira hin qabdi. Rabbi Qur'aana keessatti dubbatee, yacuudhuuna birijaalin min aljinni fazaaduuhum rahaqaa jedheetiin Rabbi wayta ibsu akka jinniin dhiira qabdu nu himee jechuudha. Kana yoo jennu, jinniin nama wajjin rafuu akkamitti dandeettii, ragaa eessaa ka arganna yoo ka jettan taate, Rabbi Qur'aana keessatti dubbatee, lam yaxmisuhunna insun qablahum walaa jaan, huural aynii faarsee, ta jinnii fi ilmi namaallee kana dura isii hin tuqin, isii wajjin hin rafinii jedhe. Kana jechurraa maal fudhatamaa jennaaniin, jinniin ilma namaa wajjin ni rafti jechuu argannaa jechuudha. Ilma namaa wajjin rafuu isii wayta argannu, haala kamiin ilma namaatti dhiyaachuu dandeetti ka jedhamu kana, Nabi Muhammad salawaatu rabbi wasalaamuhu alayhi hadiisa keessatti illee nuu himaniitiniin jiran. Namni tokko haadha manaa isaa wajjin, jaartii isaa wajjin wayta rafu, "Allahumma jannibna shayxaana" jedhee du'aayii kadhata. "Yaa Rabbi, shayxaana nurraa fageessii" jedhee. Wanni inni kadhatuuf akka shayxaanni haadha manaa isaa tana isa wajjin qunnamtii hin gooneefi jechuu. Yoo inni bismillaahi hin jedhin, shayxaanni haadha manaa isaa tana isa wajjin qunnamtii godhuu dandahaa jechuudha. Wayta kana jennu, shayxaanni yookaan jinniin bifa kamiini ilma namaatti ka dhiyaachuu danda'u? Bifa inni uumaa Rabbi isarratti uume saniin namni arguun hin ulfaata. Akkuma Rabbi Qur'aana keessatti dubbatee, innahu yaraakum huwa wa qabiiluhu min haythu laa tarawnahum. Shayxaanaa fi yookaan shayxaanni dura taa'aa jinniiti. Kaana minal jinni akkuma Rabbi jedheetiin hin dubbatu, dura taa'aa jinniiti, isaa fi gareen isaallee hin isin arganii bakka isin arguu hin dandeenyetti jedhe. Bifa jijjiiratteetiin hin dhufuu dandeetti, bifa namaatti jijjiiramuu dandeetti, bifa birootti jijjiiramuu dandeetti jinniin. Wayita kana jennu, jinniin ilma namaa fuudhuu dandeetti jechuu miti. Ilma namaa fuudhuudhaaf tartiibaata qaba shari'aan Islaamaa kun. Nama namaaf uume. Wallaahu ja'ala lakum min anfusikum azwaajan litaskunuu ilayha. Dubartii qaamuma keessanirra, cinaacha Nabiyyallaahi Aadamirra, ta dhiigaanillee wal fakkaattan, ta biyyirraa waliin uumamtan. Jinniin maalirraa uumamte? Ibiddarraa uumamte. Nama akka keessanii Rabbi isinii godheetiniin jira, taammootuu jaalalli jidduu keessanilletti argamu yoo wal fuutan jedhee Rabbi dubbate. Jinniin fuudhuu hin dandeettu. Waliin raftee tiniin ammootuu qunnamtii godhuu ni dandeetti. Maaliif jennaaniin, yooni jinnitti heerume ka jettu taate, eenyu si heerumsiise? Eenyu? Abbeeti moo? Obboleessa keeti moo? Abbeeraa keeti moo? Eenyutu nikaaha si godhe? Kanaafuu kijiba jechuu. Awwalumayyuu namni jinniin itti dhiyaattu, akkuma Rabbi Qur'aana keessatti dubbateetiin jedhe, innaa ja'alna shayaaxiina awliyaa'a lilladhiina laa yu'minuun. Nama Rabbitti hin amanin, ka Rabbiif hin butamne, jinniin isuma wajjiin ooltiiyyu. Hiriyyaadha, jaalalleedha. Isatti taphataa oolti malee, nama Rabbitti amane, ka halkanii guyyaa zikrii jedhu, ka salaatu, inna cibaadii laysa laka alayhim sulxaan. Homa takka angoo takka irratti argachuu hin dandeettu jecha. Kanaafuu dubartiin lakki jinnitu na fuudhee maalii jettu, sitti haa taphatu malee nikaaha wahiitu wanni inni sirraa qabu wahiitu hin jiru. Wanni ati jinnirraa ammootu isatti heerumteetiniin ilma Oromoottiin galtu takka illee hin jiru. Itti taphachuu ni danda'a jinniin. Fuudhuu ammootuu hin dandayuu isinii jedha, baarakallaahu fiikum. Jinnii fi ilmi namaa wal fuudha ka jedhu irratti hedduu namatti ajaa'iba ta'uu danda'a. Dhugumallee waan ajaa'ibaati. Mustab'ad jiddan, ammallee waan sammuun namaa qeebaluuf akkaan ulfaatu. Kana irratti ulamaa'ni waa sadii irratti wal dhaban, yaada sadii irratti. Ulamaan gariin at-tahriim, guutumatti haraam jedhani. Wal fuudhuun. Ee, haraama jedhan. Osoo mijaa'ellee wal fuudhuun haraam jedhan. Lammaffaa, warra ulamaan gariin jibbamaa jedhantu jiran. Gariin ulamaa homaan qabu warra jedhu jira. Sadaffaan. Sadii kana. Irra filamaan jecha ka ragaadhaan deeggarame, Qur'aana fi hadiisa Rasuula Rabbiitiinis deeggarame, ka ulamaan hedduun irra jirullee at-tahriim. Haraamummaa. Haraamummaadha. Li'annahu waan mijatu miti. Tokkoffaa, Rabbiin wallaahu khalaqa lakum min anfusikum azwaaja. Azwaaja. Isinumarraa haadha warraa yookiin abbaa warraa isin uumnedha Rabbi isinumarraa. Kanaafuu haati warraa yookiin abbaa warraa qaamuma dhala namaa kanarraa ka uumametu uumaa Rabbiitiin wal madaala, wal galalle. Ka Rabbiin karaa godhellee, waan Rabbi karaa godhe, uumamatti lafa nuu kaa'e, fixra irratti nu jiraachise faallessuudha jinnii fuudhuun. Lammaffaa, aayaa faallessuudha kun tokkoffaan. Lammaffaa, wanni kun siistama gargaraati. Siistamni kun lamaa waliin simu. Waliin simu. Al-insaanu salsaalu min fakhaar. Dhakaa, ilmi namaa biyye. Biyyerraa yoo haga sadarkaa gal'ii haga wantootitti dhiyaa dhufeeti achirraa uumame ilmi namaa. Asliin namaa bishaani, ka durii biyyee haa jennu, ka ammaa bishaan. Jinniin ibidda. Wanti kun waa wal simu miti. Tokkoffaa. Waan lamaa wal qabatu miti. Fakkeenya, bishaanii fi gaazni yoo waliin naqne. Waluma gubbaa yaa'a malee. Wal gubbaa zayitii Waliin fudhatu. Zayitii fi bishaan waliin waliin fudhatu. Waan ija keenyaan nu agarru jechuudha. Inni sadaffaa, wanti kun aslitti fuudhuun jaalala jidduu argamsiisuu, walitti qanani'uu, wal jaalachuudha. Waanni kun immoo mafquudu min aljinn. Jinni yoo fuute hin jiru. Istimtaa'ni haqiiqaa hin jiru, qaama biraati wanni kun. Qaama kanatti maxaquu fi qaama kana qaama godhachuunu, qaama san qaama godhatuun keetuu hagam takka mijataadha sammuu keetiin tilmaame. Itti bashannanuu fi ittiin qanani'ee wajjin bashannantee jiraachuufu qaamni kun akkamitti qaama sanii wal sima? Istimtaa'ni kaayyoon fuudhaa maali? Waliin bashannanuudha, walitti qanani'uu keessa osoo dhimmi gurguddaan biraallee jiru. Kun jinnii bira ima hin jirre. Sadii. Afraffaa, namni yoo wal fuudhu seerota nikaahatu jira. Waliyyii. Walii. Waliyyii takka nama nikaha fuudha. Abbaan jiraachuu qabaa. Waliyyii jiraachuu qabaa. Shaahidni jiraachuu qaba. Nikahni hidhamuu qaba. Nikahni hidhamuu qabaa. Mahariin kennamuu qaba. Ulaagaa kana Maharii guutu. kennamuu qabu dhugaa. Afran kana arkaan. Eenyurraa fuute maharii? Madhaba ulamaa garii biratti arkaan nikahaa afuri. الرضا بين الطرفين، gara lamaan jaalalli jiraachuu. Jaalalli jiraachuu. Gara tokko dirqisiisanii gara tokko hin ta'u. Hin ta'u. Lammaffaa, shaahidayn, ragaan jiraachuu, ragaan lama. Sadaffaan, waliyyiin jiraachuu. لا نكاح إلا بولي. Walii. Waliyyii malee ni kenni hin jiru. Waliyyi jechuun nama abbaa abbarraa bakka bu'uu shari'aan heeyyamteef. Abbaa yookiin nama abbarraa bakka bu'uu shari'aan heeyyamteef warra isa dhaaluu danda'u, isii dhaaluu danda'u jechuudha. Sadii. Afraffaan, العقد yookiin nikaah. Inni biraa yookaan itti daballe mahriidha. Maharii. Wanti kunniin afran yookiin shanan kun jira moo hin jiru? Danda'ama. Qabxii afraffaadha kun, jinniin wal fuudhuun hin danda'amu. Waliyyiin eenyu? Ragaa hoo akkamii fidata? Ragaa insirraa fidan moo jiddurraa fidanii? Qabxii biraati. Mahriin hoo maal ta'a? Siistamni kun walitti hin dalagu. Birriin nu biratti dalagu. Siistama jinnii biratti hin dalagu birriin. Hattaa namticha tokko jinnii wajjin dalagaa ture gaafadhe jedhamti himi amma Majmuul Fatahaa keessatti. Warqii naa fidaa, mallaqa guuree, dirhama kana guuree naa fida jedhe. Boodarran gaafadhe jedhe. Eessaa naa fidda jedhee gaafadhe, bara dheeraa lagaa sii fidaa, iddoo akkasii sii fida naan jedhani. لأنهم siistama isaanii biratti hin dalagu. Warqiin wanni isaan biratti warqii ta'e, fakkeenya, gaara keessaa qotee fiduu danda'u mala tarii. Garuu siistama isaanii keessatti hin dalagu warqiin sun kan dhala namaati. Sun ilma namaatiif addunyaa kennaafi malee. Fakkeenyaaf, makiinaa osoo jinniin makiinaa uumte. Makiinaa jinnii yaabbattee deemuu hin dandeettu. Hin Hin jiru. dandeettu. Waan hin jirreef waan ta'e qilleensa. Kanaaf warqii nama biroo Yamanii hatee, birrii Yaman irraa hatee, mallaqa nama biroo Shaamitti naa fida jedhe iccitii isaa gaafa baru. Ibn Teemiyaan kana lafa kaa'e. Kanaaf osoo mahrii illee ka godhan ta'e, mahriinuu mallaqa kamiin tahaadha? Kamiin tahaadha? Eegwa. Yoo jinniin yoo inni isiirraa fuudhe jechuudha. Yoo isirraa inni fuudhe illee lachuttuu hin ta'u. Inni shanaffaa, qabxiin kun akka hin danda'amne wanti kun inni shanaffaa, fakkeenyaaf amma nama budaa qabu, mallattoo isaa yookiin sihrii yookiin jinnii qabu san keessaa ulamaa'ni gariin ka dubbatan, namni tokko lafumaa ka'ee ibaadaa jibbuu, salaata dadhabuu, qur'aana wayita dhagahu Tulfaachuu. imimmaan irraa gajjiguu. Fakkeenyaaf amma nama budaa qabu, mallattoo isaa yookiin sihrii yookiin jinnii qabu, yeroo qur'aanni qara'amu yookiin guddinni rabbii dubbatamu، سبحان الله عز وجل، guddinni rabbii dubbatamu qomni isaan itti ulfaata. Imimmaan gad naquu, hamoommachuu, cinquu, haasawa kan osoo dhaabanii jedhee hawwuu. Haasaa akkam nuyyuu haasofnu kana iyyuu haasofnu. Tarii tanillee ta'uu danda'a. Dadhabuu danda'a. Garuu qur'aanni wayita qara'amu harki guddaan dadhabuu. Homa khayrii jedhame dhaga'uu jibbuu. Sharri itti tola. Yoo muuziqaa dhageeffate keessi isaa boqannaa qaba. Yoo qur'aana rabbi dhageeffate malee. Kun tarii sababa gogiinsa onnee illee ta'uu danda'a. Ta'uu danda'a. Garuu immoo yoo duraan ibaadarra ture namni kun, nama ibaadaa rabbii jabeessu, nama duraan islaamummaa bareechee qabatu ta'ee tasuma yoo jijjiirame, wanni kun, wanni tasa jijjiiru kun mallattoo sihirii yookiin mallattoo budaa yookiin mallattoo jinnii ta'uu danda'a. Kana biratti maatiin sababa yoo gattaa'ee jaarsi gaafate waa wal himatan takka hin qabne. Ka garuu manni kun guutuun ibidda buru. Ibiddittuu. Ibiddatti bulu manni namuutu bobayaa bulaa ganama daaraalleen argan jette Oromoo. Yoo gatteessisanii himatan. Sababnummaa shay yuzkar wanni sirnaa kan dubbii yarratti wal lolta jedhan tokko hin jiru. Garuu maatii waluma fixa. Argaa wal dadhaba. Yookiin manuma galuu jibba manuma isaa san. Isin arguu dadhaba intaluma tana na fuulduraa kaasaa yookiin isiin mucama kanaan arguu hin danda'u. Arguu. Manaa na baasaa yookiin isatu jalaa baha. Yookaan- Isin na jalaa haa bahu yookiin na jalaa baha. Yoo ati gaafatu gatteessiftee homaan jiran kun ama mallattoo sihirii waan akka budaa ta'uu danda'a. Lammaffaa inni biraa yaa warra falfala namarra hojjettan warra mana sihirii ooltanii yaa dubartii keessattuu dubartoonni dhiira caala bakki kun bakki itti baay'atu dubartiidha. Heddumminaan ka jaarsarra hojjetu yoo xiqqooma jaarsaa wal dhaban gara mana sihirii gara mana falfalaa fiiganii yoo wanni tokko kajeelanii waan tokko barbaadanii dhaban mana falfalaa deemanii nama ittiin dhamaasan ittaqullah ibidda jahannamtu jira. Man ataa arraafan aw kaahinan fasaddaqahu faqad kafara calaa maa unzila alaa Muhammad. Namni nama waa raagu waa himu bira dhaqe saahira iyyuu miti bara. Namni waa raagu. Waa raagu bira yoo dhaqe dhugu omse waan nabi Muhammad irra bu'etti kafare jedha Rasuul sallallahu alaihi wasallam. Kafarte taanaan ati warra jahannami. Kanaaf yaa ilmoo Islaamaa yaa ummata Islaamaa bakka jirtanitti warri falfala namarra hojjechiiftan warri barumsa keessaa nama kuffiftan warri gabaa jireenyaa keessaa nama baaftan warri jaalala namaa bultii namaa jidduu seentanii bultii diidan umriin duniyaa tun xiqqoodha. Hanga feete yoo jiraatte guyyaan tokko qabriidha. Waan feete har'a ilma namaa waan feete yoo goote guyyaa tokko qaamni kee kun qorree qabrii seenuun keen oolu dhaabbadhu sihirii yoo kasiin dura itti hiitee jiraatu ta'e dhaqii irraa hiiki. Guyyaa walaa yuthiqu wathaaqahu ahad guyyaa hidhaan rabbi hidhee ibidda jahannamii darbu waan dhufuu taa'uuf akka har'a urtaalaniif akka har'a mirqaananii miti dubbiin akka har'a abbaa feete sakaaltee firaash irra deebiftee ofii miila lamaanii magaalaa keessa ofirraa deemtu kanaa miti guyyaa tokko salphinni sillee qabatuun oolu of beeki dammaqii hirriba gaflaa shayxaana fokkataa sanii wajji hariiroo goote mana sihirii akkas fokkatu aduwwii rabbii bira dhayxee nama muslimaa irratti nama ilma namaa irratti sihirii goote rabbii kee sodaadhu. Rizqiin tee teetuma osoo ilma namaa hunda fixxee osoo addunyaa tana guutuu sii kennanii hanga kee qofa keessaa nyaattee dabarta malee addunyaa waan namaati miti hanga kee qofa osoo magaalaa guddaa kana keessaa si yaa'e namni hanga kee qofa nyaatta. Hanga rabbi sii kaahe gurshaa yookiin fuudhaa xiqqoo afaan kaattu san lakkaa'amee dhumee jira rabbiin bira. Uffanni haga dirra keetitti uffattu lakkaa'amee dhumee jira. Qilleensa haga jiraattu hagam akka hargantu daqiiqaa fi sakandii meeqa akka jiraattu dhumee jira rabbiin biratti. Har'a nama sakaaltee caccabsitee jiruu namaa balleessitee ilmaan namaa boochiftee nama jireenya keessaa gad deebisuun siif homaa hin dabalu yoo gad si buuse malee rabbiin biraa gad buuta ija khalqii biraa gad buuta guyyaa qiyaamaa ibidda jahannam buutaa ittaqullaah warri sihirii nama gootanii falfal namatti hojjettanii jirtan akka hiitanitti akka itti irraa hiitan isintu beeka akka xaxxanii nama sakaaltanii akka itti irraa hiitanii qulqulleessan isintu beeka irraa hidhaa toobadha dhoysa yoo dalayde dhoysa maan toobadhu yoo dhoysaan hojjettillee akkuma rasuulli rabbi jedhe namni dhoysaan ma'asiyaa dalage dhoysa manaa toobatu jedha rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Kanaaf erga yoo dhoysaan akka isin beekne sihrii itti gootee jiraattellee dhoysa maan dhaqii irraa hiiki guyyaa itti duniyaa tanarraa dabartu hin beektu akkasitti kanaafuu walumaa gala ummanni ka falfala dalagu ta'e ka falfalli itti dalagame ta'e akkasuma nama falfalli itti hojjetamee ciisu inni illee dhama'ee sheekaa fi ulamaa bira kan sabbarre jedhee bakka falfalaa dhaqee falfala falfalaan hiika jedhee akka ofitti hin faalle aqiidaan isaa akka jalaan dhukkubsanne asumaan dhaamsa dabarsinaaf.